Jedhan dheerina Abbaa Jifaar. Amma qabriin isaaniitu akka malee dheeratte, qabriin isaaniitu yoo laaltan. Maqaan isaanii kan Muslimoonnii fi warri addunyaa taarika addunyaa keessatti hin beekaman Sheekh Muhammad bin Daawud. Haadha isaaniitu Qur'aan haffaziise jedhan, Haliimaa jedhanii haadha Abbaa Jifaar, Shirree Abbaa Duulaa jedhamuun beekamti. Qur'aan haffaziifte isiidha. Isaantu jechoota adda addaa warri seenaa irraa barreesse keessaa tokko, gaafa Abbaan Joobir ilmi isaanii dhufu jalaa ka'anii teessuma ofii irra "Koottu taa'i, ulfinaa fi hayaan qe'ee keessaa gad baha" jedhanii. "Koottu taa'i" jedhanii biraa kan laal jecha. Hayaan qe'ee keessaa gad bayaa, ulfinaa fi hayaan. Maal jechuu beektu? Mana keessatti guddatee namni ulfina mana keessatti baratee, kabaja mana keessatti baratee, tarbiyaa bareedduu mana keessatti dhandhamee isiisanii manaa gad bayaadha. Maaliif jennaan, namni cuunfaa mana keessaati. Juusii mana keessatti dalagame alatti uummata obaafta jechuudha. Waan ati irraa walitti cuunfite uummanni alumatti arga jechuudha karaa gabaabaa. Mucaa karaa gubbaa dhaabatee nama arrabsu mana isaa keessa akka waa jiran hedduun, bakki ilmi namaa irraa dogongoru, bakki namni irraa cabu, bakki namni amalli itti kufu, safuun itti daaraa ta'u eessarraa eegala? Hangafni eessa? Mana keessaa gabbaa. Ulfinnis kabajnis abboota irraa nama dhaqqaba. Muka hiddi mi'aawu damee isaa mi'oofti jetti Oromoon. Ulfina haadhaaf abbaan keessan biyyatti kabajaa fi aadaa bareedduu, jaalala diinal islaam, jaalala sheekotaaf ulamaa jaalatu san qabdanii har'allee bahar gamallee tarkaanfattan, bahar gama isin duuka tarkaanfattee, ulfinni sun isin duuka dhuftee, uffisa dur ulamaa uffisaa turtan, ka itti qalaa turtan, kabaja itti godhaa turtan, simannaa godhaafii turtan san huma abboota keessanii garsiiftan jechuudha. Barri illee fagaatu, biyyi illee fagaattu, ulfinni keessan isin biraan fagaanne, har'aaf illee Rabbi ulfinni isinitti haa godhu. Rabbi ulfinni isinitti haa godhu. Gaafa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gara Madiinaa godaanan, hijraa Nabi Muhammad, sallu ala Rasuulillah. Sallallahu alayhi wa sallam. Ashrafu nnaasi Nabi Muhammad. Osoo Muhammad dhufuu baate horiitu nu caala horii. Ulfin har'a waliin teennu kana, bareedina har'a dhandhamne kana, ka osoo nam tokko gosa waliin gaafatin dhufee laa ilaaha illallah akkana lafa guutee taa'u kana, ka galgalli hundi ulfinaa fi kabajaa jaalala fageenyaa kiiloomeetirii kuma meeqa, ka takkaa hafurri keenya waliin ulatee hin beekne, afaan keenya wal dhungatee hin beekne, onneen addunyaan Israa fi Mi'raaja Nabi Muhammad samii bahe ajaa'ibti, ani immoo jaalala ilmi namaa walii qabu ajaa'iba jedhe. Osoo nama tokko harkaan hin tuqin fageenya irraa kiiloomeetirii kuma meeqa irraa walirraa maraata namni jaalala diinii keessatti. Ulfinni sun guutuun eenyurraa dhufe beektu? Kooraa Nabi Muhammad, farda Nabi Muhammad yaabbatan yaabbanne. Laga isaan irraa dhoohe san dhuyne. Gaaddisa laa ilaaha illallah Nabi Muhammad addunyaa tana gad dhaabanii deeman san jalatti wal keenye. Kabajaa fi ulfinni sun achirraa madde. Rabbiin hanga supermarketii keessa deemee meeshaa kaan gaariitti guuree, uffata achi darbee, nyaata achi darbee, aakira eessatti gaafatama? Fe'aan inni fe'ate kun guutuun haga fedhe haa fudhatu, abbaan namni isa dhooggu hin jiru. Garuu bakki inni gatiitti kafalu eessa? Bakki namni gatiitti kafalu eessa? Balbala irratti bakki namni gatii kafalu hin beektanii? Supermarketiin biyya kanaa, suuqiin gurguddaan, malliin gurguddaan, haga feete fe'attee, abbaan fedhaa fe'atu haga fedhe. Namni dhoogu jira? Gaarii shan fudhatee, jaha fudhatee, jaakkeettii tokko hambisuu baate ittuma jallisan. Bakki inni itti gatii kafalu, ka shilingii takka tiishartii jalaa takka ittiin dabruu hin dandeenye, bakka itti kifiyyaa itti kafalan addunyaa afaa kiraa jechuun sana. Duniyaan supermarketii guddaa wayiiti addunyaan kun. Abbaan barbaade haga fedhe itti fe'ata, ofirratti dugda ofirratti. Hin callisa Rabbi har'a. Akkuma abbaan supermarketii zim jedhee si ilaalu kaameraan qaba. Waan ati fuutu hin beekama. Kaameraa qaba. Akkasii kaameraan illee jira. Rabbi illee arga. Rabbi illee arga. Makluuqa fakkeesse malee an makluuqa khaaliqatti fakkeessine. Kamaa shabbaha nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam al-qamar. Akkuma gaafa Rasuulli ji'atti ol akeekee gubbaa gala jiraami. Akkuma isin bakka teessanii teettanii osoo waliin cinqine ji'a addeessa daawwatuu dandeessan, guyyaa qiyaamaa illee namni bakka dhaabbaturra Rabbiin arguu danda'a Rasuulli. San fakkeesse supermarketiin addunyaan. Haa fe'atu namuu, kaameraan illee jira. Sochiin kee karaa uffata ijoolleetiinis garasiinis. Bakka ati chokoleettii funaantullee bakka hunda kaameraan akkana dhaabata. Sin tuqu, sin dubbatu. Fe'attee atuun karaa kana dhufta. Thumma ilaynaa yarji'uun. Booda naanna'anii naanna'anii garuma keenya deebi'aniidha. Rakkoo miti, abbaan fedhe haa fe'atu amma. Ma'asiyaa ta'ee, nama sollomuu ta'ee, amaanaa namaa nyaachuu ta'ee, dhiiga wal dhangalaasuu ta'ee, wal hamatee foon walii nyaachuu ta'ee, silaafuu akka amma namni burtukaanaa fi muuzii irratti bashannanu, amma namni foon irratti bashannanu, foon banii Aadam. Isini wajba. Wajbaan bareedduu, namni sandwich bareedaan namni amma waliin taa'u waliin nyaatu maali? Piizaan bareedaan namni amma wal affeeru. Waa namaati bara. Piizaa bareedaa amma namni wal affeeru sa'a kanatti. Akka duniyaa jiru miti, inni qabrii waggaa kuma meeqa duniyaa irraa deeme illee bahu arraba. Asii dhaqqaba arraba. Ergasii fe'atee dhufee kulli gadi yaasa, huccuu guutuu baase hin yaasanii mire. Gaarii keessaa huccuulleen ol baha. Nyaanni ati fuute wanni tokko nafu. Yookaan balballi sitti yakki, suuqiin kun guutuu sitti iyyan beektaami, dabruun hin danda'u, suuqiin guutuu si iyya, mooliin guutuu haqa atuu qaanfattee deebitu tokko achitti waan fuute hunda takka takkaan kafaltee achiin baatee tarta haga humna keetii. Haadihi guyyaa miizaana jechuun, aakiraa jechuun akka balbala supparmaarkettiiti, duniyaa jechuun akka supparmaarkettii moolii guddicha saniiti. Hin beektan, isin warra biyya guddatee jiru haala sanii beektan, fakkeenya biyyaatti namaa fakkeessuu. Fakkeenya ifa tiraafikaa fudhu. Ifaa tiraafikaa wayita konkolaataan kallattii tokkoon dhufu akka hin dabrine barbaadan maaltu ifa? Kalariin ifu meeqa? Kalarii sadii himi, keessaa diimatu ifa. Diimaan maal jechuu? Khaxar. Bakka kana tarraan konkolaataan kee yookiin si nama dhaha yookiin si namni dhahaa jechuudha karaa gabaabaa. Hin haftu, walumaa gala karaa gara lameenuu haftu. Sunillee amma osoo akkuma ifaa tiraafikaa daangaa isaa irra dhaabbanne, huduuda Rabbii wayita inni nutti ifillee huduuda Rabbii irra dhaabbanne, yoo achii gadi dhiisu.